Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya. Hundi keessanuu salaamanni keenya kan onni irraa burqe bakka jirtanitti, iddoo jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Arra nama nama saddeetii wajji deemu waan inni baratu irraa laala. Arra gaa namni nama saddeetii wajji deemu waan inni deemuun san irraa baratu irraa haficha hin qabu. Takkaffaan, namni nama dureeyyii yookaan abbaa qabeenyaatii wajjin deemu bololo duniyaa irraa barata. Ta lammaffaa, namni nama miskiinaa wajjin deemu yookaan hiyyeessa wajjin deemu Rabbiif galata galchuudha irraa barata. Ta sadaffaadha, namni aangaa'ota yookaan nama aangoo qabu yookaan mootummaadha wajjin deemu boona boonaa fi mata jabeenya, qalbii jabeenya irraa barate jechuudha, irraa baranna. Ta sadaffaadha, ta afuraffaadha, namni nama Rabbiin sodaanne wajjin deemu na wahuma gaahun wallaalummaa yookaan jallina irraa barata jechuudha, irraa fudhanna. Ta shanaffaadha, namni ijoolleedhaa wajji deemuu guddisu yookaan ijoolleedhaa wajji tahe qoosaa yookaan tapharraa barataa jechuudha. Ta shanaf ta jahaffaadha. Ta jahaffaadha, namni nama badaadhaa wajjin deemu badii irratti hongaga yookaan ibaadaa irraa laaffachaa deema. Namni gara ibaadaa irraa gizaa laaffate tawbaa irraa fagaachaa deema jechuudha. San barata namni nama badaa wajji deemu. Ta torbaffaadha, namni nama gaariidhaa wajjin deemu ibaadarra jabaachuu, ibaadarra jabaachuu, waan ibaadarratti isa jabeessaa irraa barataa jechuudha. Ta saddeettaffaadha, namni nama beekaadhaa wajjin deemu, namni nama beekaadhaa wajjin tahe wahuma beekumsaa sanarraa barata. Tawaadu'a barata. If qaqqabu waan jaan takka irraa barataa jechuudha. Namni namuma wajji deemu fakkaata. Tanaaf nama wajji deemu haalaan lannuun isinin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.